namni jara kana deebi'ee akka hin taane deeggabates hin jiru wanti jedhames hin jiru namatti adeemne namoota tokko namichi tokko harka kennateera kan jedhudha kan jedhee deebisu kennanii namichatti harka kennatee ka'ee moonkaa adeedamii dalagaafa namoota mannirraa gubate kanafaallee shakkinaa jala to'atamuu qabu kan jedhudha deebinuuf kennan jechuudha ragaadhaa fi namoonni achi keessa turan gaafan geessee dhuwanaan qabii kottunaan jedhanii kaane. To'atamuu qaba shakkina sumayyuun to'annaa kan jedhu deebinaa deebisanni namichi kun qaamni isaas miidhamaadha garee miidhamaadha manni isaa lagu qabeenyi isa jala gubatee maaliifii tolee kan iyyuu akka kadhaattan iyyuu wabii ta'ee fuudhee galee amma jarree waldaa qaaliyyoota hordommoo magaalaa irra jirtu keessa jiraatu kibbii sana keessa jiru jechuudha. Yaa warra deeggarsa waldaa jala jiran sana warra maatiidhaan lubbuu nama shaniitiin achi keessa turan sana. Jara sana jechuudha. Kanaan otoo jiru raawwiin manni murtii godinaa kennee raawwatamee raawwii sanarratti ofiisarri seeraa boollitiin waajjira poolisii nama bakka buusee bulchan gandaallee lafa jirutti akkaataa murtoo sanaa kennuuf raawwatamee lafti manni irraa gubate suni dabarfamee akka keenyatti kenname. Raawwii seera qabeessaa erga raawwatanii booddee nu walitti buusneet iyyuu namoonni fi waldaa sana keessa jiru qofti qorqoorroo 42 binneet iyyuu iddoo sanarratti ijaarree jechuudha. Qorqoorroo sana erga ijaarree xumurree booddee gaafa 18 jechuun sanbata dheengaddaa sanbata guddaa dheengaddaa gaafa 18 sana achirratti galateeffannaadhaa fi sa'aatii 9:00 sa'aatii 8:00 magaalaa irratti waaqeffanneeti iyyuu namoota naannoo sanaatti jiru sa'aatii 9:00 sagantaa qopheeffannee achirra galii qabnuudhaa fi achirratti argamne waaqeffachuu jalqabnu namoonni booddee keenyaa dhufaa turanii dargaggoonni faanii waaqeffannaadhaaf kan dhufaa turan turanii. Sagantaan iyyuu jalqabnee waaqeffannaa irra jirra namoonni dursinee deemnee ijoollee booddee keenyaa dhufan irratti lola kaasaniitu iyyuu mootarii paarkaa caccabsanii nu jaruma keenyaa dhannee qabneetu iyyuu ol gashinee gara sagantaa kanaatti daballee waan sana qabbaneessuudhaaf yaalle jechuudha. Wanti kun kanaan dhaabbachuu hin dandeenye egaa dhagaa baay'ee qophaa'an jarri durumaan qophaa'anii turan fakkaata dhagaan baay'eedha shattaa qabu meeshaa qara qabu sagalee hin qabne kana wantoota garaagaraa baadhatanii jiru lola amaan irratti geggeessanii amma bakka dhiibbaa guddaadhaanii namoonni baay'een dhagaadhaan tumamanii namoonni baay'een dhiiganii warreen kaanii achumatti magaalaa kanarratti kan argamtu seenaa dhaabaatti yaalamanii namoonni lamaarii sirrii hospitaalii mattootti dhufanii. Namoota dhufan kana keessaa egaa namoonni tokko inni tokko Omaan jedhuudhaan galeera gara manaatti galeera. Amma wanaayyuu mana ciisee jira amma odeeffannoo isaan qaba ammattuu kanatee jira hospitaala kaabilii ammattuutti. Inni tokko garuu miidhaa amaan irra gaheera mataan isaa opereeshiniidha kan inni sarjeriin hojjetameefi. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophii yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerraa nu waliin tura. Baay'oliin keessan qophiin keessan dafee nu dhaqqabaa hin jiru jedhaa jirtu. Kunis rakkoon isaa sabiskiraayib hin godhanne ta'a yookaan ammoo sabiskiraayib godhattanii mallattoo beelii sana banaa hin goone yookaan ol kan jetturra hin godhanne ta'a. Kanaaf warri maatii keenyatti dabalamuu barbaadan. Sabiskiraayib godhadhaa achiis mallattoo beelii sana tuquudhaan ol kan jetturra kaawwadhaa ergaawwan keenyaa laayik godhaa yaada keessan ammoo koomeentii irratti nuuf qoodaa jechaa sheer gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan ba'a kallattiidhaan gara qophii keenyaatti wal wajjin haa dabarru. Qaaliyyoota hordommoo magaalaa jira waldoonni dhiphiin kunii fi taateen kun itti ta'e immoo achumarraa biraanchii waldaa kanaa kan taate guddattuudha ganaa takalaarra kan jirtu waldaa qaaliyyooti dichaanoo jedhamti. Akkaataan argannoo isaa nama dhuunfaa tokkorraati kan nu arganne maatii tokko maatiin kun immoo miseensa waldaa kanaa kan ta'anidha jechuudha. Waliigalteedhuma kanarratti namoonni amantaa kanatti miseensa waldaa kanaa ta'an kunneen dabarsanii kennanu maatii isaanii kan amantaa biraa keessa jiran sanaa wajjiniin illee waliigalaniitu kan jedhee dabarsanii kennan jechuudha waldaa kanaa. Bifa kanaan firmaa fi walii mallattoo walii wajjiniin mallatteessani maatii guutuudhaanii kan jedhee mallatteessani dhiibbaan garaagaraa nutti uumamaa ture jechuudha. Gaadeemnee gaafa waaqeffannaa jalqabnu sagantaa achirratti dhaabne miseensota keenyaa fi sagantaa dhaabbatee gaafa waaqeffannaa jalqabamu jeequmsi garaagaraa nutti ka'uu jalqabe.
jeekumsa kana namoonni bakkeerraan ijaaraniitiyu maatiidhuma nu wajjinii waliigalanii mallattoo isaanii mallatteessanii dabarsanii nuuf kennan kanayyuu nutti kakkaasaniitiyu jeekumsa kaasuu jalqabanii dallaa faaciraa turanii dhufanii namoota waaqeffatan irrattillee lola kaasaa turanii. Durumayyuu jechuudha. Eeyyee gaafuma jalqabumarra jalqabnu jechuudha. Tole. Kanaan erga jalqabu. Kanammoo deddeebinee yeroo garaagaraatti aanaa irratti waajjira poolisii magaalattii irratti argamtutti bulchiinsa aanaa keenyaatti nageenya biiroo nageenya aanaatti kallattii jiru hundaan beeksifannee fala arganne jennetu kan nu itti adeemaa ture jechuudha. Bakka walirra qabuun aannaa keenyatti waan jiruudhaa fi qaamni baay'ina qabus immoo amantaa tokko ta'ee waan jiruudhaa fi qaamni siyaasaa kun immoo. Dhugaa baasoo osoo hin taane siyaasa isaatiif jedheetu qaama baay'inaa kana sodaa keessa gadi galee natti fakkaatan akkaataa ilaalcha kootiitti tasgabbeessuu hin dandeenye. Alas nu kaa'uu hin dandeenye jechuudha. Utuma kanaa jirru waldaa kanaa lafa nutti waaqeffannu kanaa abiddatti qabsiisu deemanii halkanii. Tole kuni dheengadda jechuudha. Dheengaddaa miti kun. Bara 2014 keessa. Tole durumayyuu jechuudha. Durumarraa kaasee sitti muudaa fedhii kan jalqabbiisa. Tole. Gaafa namoonni naannaa san irra jiranuu warri keessa jiranuu jiranii jedhanuu namni birmachuu illee didee namootuma muraasaan manni kun gartokkeessa irraa gubachuu erga jalqabe booddee hin dhaamsan jechuudha. Irraa dhaamsame ammas iyyannaatti deebinee waajjira poolisiitti manne karaa biyyaatiin akka qulqullaa'oo jedhanii achirra gahanii nuu ilaaluudhaaf dhimma godhannee jaarsummaatti nu kennanii biyyi isiniif qulqulleessuu biyya ilaaluudhaanii warri biyya isheedhanii ala sana erga fudhatanii booddee. Naannaa isaarra kan baay'atu amantaa tokkicha gadi ta'e kan hundaa musliimaa fuudhanii waan dubbatan isin qabanu waan nuu ilaalan isin qabanu dhiibbama kana fudhanneetiyyuu hin teenye jechuudha. Ammas deemnee gaafa falmiitti deemnu ganda irratti mannaa jalqabne gaafa tifaa gara waaqeffannaas nu dhoowwanii mirga nu dhoowwataniidha nu ganda irratti manne. Tole. Ganda ragaa keenya fuudhee waliigaltee keenya fuudhee galchineerra ganda galchineerra bifa bittaatiinis wantoota jirre achirraa qabanullee. Bifa maallaqaatti jijjiiramee wanti jarri fudhatanii waliif har'amne jira gatii ta'eedhaaf isa kanaa walii galtee keenya kana geessinee ganda galfannee irraa gandi isaarra dhaabbate amma ta'e nuu sirreessuudhaaf deemee daangaa sirreessee akka kanatti keessatti fayyadamuu danda'u dee warra akka aadaatiin biyya bulchan naannaa sanaarraallee ijaarsolii biyya naannaa sanaarraallee walitti qabeetiyu. Lafti kun kan mana amantaa kanaati duraan jaallatanii kennaniif gatii ta'eedhaa fi kan jiraate beekaa fi keessattis ni wajjin jiraatu hojjetachuuf hin danda'u kan jedhuudhaan haaluma gaarii nuuf itti adeeme jechuudha. Bishaan gaddaa naannaa kanarra jiru. Erga gaafa aannan akkana jedhee ba'ee fi karaan ol seenu sana nutti cufanii jeequmsi nurraa dhaabbachuu didee baay'ee ammaate jechuudha. Erganaa immoo baay'ee ammaate. Ittuu caale jechuudha. Ittuu caale. Deemneetiyyuu mana murtiitti manne gaafa tasaawaa hala dhabnee jennu mana murtiitti manne. Tole. Manni murtii bara 2014 keessa nuyi himannaa jalqabne amma bara 2016 kana jalqabarraatti nu falmisiisee ragoota garaagaraa erga fudhate boote. Tole. Waan nuuf hin beeknu himanni keessaan kufaadhaan waggaa tokkoof ji'a sadii wayii nu falmisiisee ka jechuudha manni murtii aanaa jedhu. Tole mana murtii aanaati. Mana murtii aanaatti. Tole. Manni keessan kufaadha baasiif kisaaraa jala kaffalaa jedhee birrii 3000 nuuf kaffalchiisee. Tole. Himata keenya kuffisee ol dabarfanneetiyyuu mana murtii godina Iluu Abbaa Booraatti himannaa keenyattuma fuufne jechuudha. Tole. Manni murtii godina Iluu Abbaa Booraa himannaa keenya fuudhee ragootuma aanaan qindeessaa ture funaanaa ture achirratti dhiyeeffanne sana irratti hundaa'ee ofii keenyaaf immoo dhaabbannee ani aannatu dhaabbataa ture beellama kana. Tole. Erga waan jiru qulqulleeffate booddee wantoonni sun daangonni sana keessatti kan argamuu fi fedha isaaniitiin kan dabarsanii kennan warri kennan kun immoo miseensa mana amantaa kanaa ta'anii hojii waaqeffataatu jiranuu dhiibbaa irra ga'e kana erga hubate booddee gaafa 24 ji'a 8ffaa haati 10 irratti mana amantaa kanaatii fi akka deebi'uu fi daangaan kun illee akka kabajamuuf jeequmsi kun akka dhaabbatu. Tole. Murtoo murteessee jechuudha manni murtii. Godina Iluu Abbaa Booraa. Tole. Murtoo kana dhageenyee gaafa gara manaatti deebinu qaamni kun ammas kanaan hin dhiyeessine gaafuma sana addaan baatii isaati tokko waan hin caalle irra dhaabbateet iyyuu innanoo magaalaan keenya Goddoomoo jedhamti lafti aanaa nu dhaabbannu addacha kana dhaabbannu
ana rasadi to koi wan dem sura motai dan dem nega so mana ge nye jenu tole akano mana ge nye ni mana kana tak be rapsi sani diyu guru mang guru tin jela gu bane tu afa wa ge fanna nu ke jetwa ge fecha dure wa go tader bani fitte fal ma dure wa gala ma fal mi ge se dure chu tole erga gu bani go de wa jira polisi ti yanni namota akiti mi damani namota ma tin jiru achi ke sa kane gum saftanu ma ti nam shankan kabano chi ke se turani nan na ma ge bichu ma ge sa kan turani tole isanis kabeni saundi sani ku bati on to kutum ba fati ni on ti jiru undi sa erga gu bati go de tole inna chiragi ni kama biye bo soni yarre ku milde account of lama ke surinna ni ni tenum ti wala ka fi wana wala ke nyu fitade na wala ya ko jete barban na kan jeru de binur kenna ni mana ke nyati kan do na tiga sana ga min mana ke nyati ti wa jitu policy si na mota baka bu kan na chitar ga bani ro chura anan ille na mota chitar ge argi qaba chu amma fi sin bukya turanu salan ke nya fanye du dani na mota na lelu tigen na ni tole waldan magala rajir tusuniga kudan negal lediyu mana kenne nevi wanta nyata nulden kabanu wanta upatanu kabanu tiyara kabanu ndin jita ndu metre jira sana kudan negal le tole nam jira sana de biya kamtane de gabate sinjuru wanti jira me sinjuru ma tade me namota toko jamki to karka kenna de ran jiru da kan jere de mi kenne ni nam chatti arka kenna de kai monka de tani daga ba namota mandira gubate kana fa ne chakki na jara to ta mu qabu kan jiru ba de binu kenna ne chura daga da fi namoni achi ke sutura ga wange se do dan kabi ko tunan jere ni gani to ta mu qaba chakki na suma yun to na kan jiru de bina de jani na michu kun ga mi tas ni da ma da gare ni da ma da mani sala go de kabi ni ta jala gubate ma mali fi to de tani yu aka ka da tani yu wa bi ta fu de gani amma jere walda qali turdo mu magala rajir to ke sa jira to kipi sana ke sa jiru chura ya warade garsa walda jala jiran sana warama ti dani lubbu na mashani ti na cike sa turansan ye jara sana chu tole ana no to jiru rawi ni mandumurti godina kenne rawatame rawi sana ratti ofitalite ra bolitin wajira bajir polisi na baka buse bulchanga ndalle la fajiruti tole akana murto sana kenne rawatame lafti man ragubate suni da rafame akenya tikenne me tole rawi sira kabe side gara watani gode no walitti bos ne tiyu na monum ti walda kana ge so jiru kofti ko ko rof kamina abin ne tiyu do na rati jare chu ko ko rosa na erga jare to muru gode gafa da sadde je chu sambata de ngadda sambata gudda de ngadda gafa kura sadde di sana achirati galati fanna da fi sati sagalitti sati sadde ditti magala ratti wa ke fanne tiyu na mota nanno sana ke jiri sati sagalitti sagan da ko pe fanne chira da diga nu da fi achira targamne wa ke fachu jal kamne tole abo wa ke fachu jal kamne na mo ni bodde ke nya wa turani daga bonni fani wa ke fanna da kan wa san turani tole no sagan da ni yu jal kamne wa ke fanna raji da na mo ni ro sinire ne yu le bodde ke nya ko nura tilula ka ga ni tiyu mo tari par ka ta tsani nu jaru mai ke nya dan ni kamne tiyu olga shinegar sagan da na ti da balle wa sana kabane su da biya ne ku wanda kun kana na ba kun dan dan ga da ga ba yi ko fanya rido wa ne ko fanya tun fa kata da ga ba yi da shatta ga mu ara ka bu sagalin kan bi kana wanda ta gargara ba da tani jiro lola aman wa ti ge sani amma baka ni ba gudara ni na mun ni ba yin daga dan tuma mani na mun ni ba yin ni gani walen kane achumati magalana ratna ratam tena tabati alamani namone la bari sari ustad khandi matu tilfani tole namoto dufan kana kesa ga namoni tokko inni tokko inna oman jinu dani gale ra garmana ti gale ra tole amma wana yu mana ki teji ra amma ode fanno san ka ba maga amma tutta na teji ra ustad ga bi matu ti inni tokko garu mida aman ra gaira matanga operationi da kanin ni sarje dinu je tamiri amma yu mi dau da ke sai da sabuke da kanan jiru wacu anni matansa operasoni ta isa fula media wa sarratti sura digi addasani raya ture sanada ye isani garo mi tan raga mi dal fata da amma na kan jira mu ga abdi wan bayes na maturu mi
Wajri parti badadina ilu babor metansa toko metansi turet engada. Wai jira tota wai walitik abne marisifne ra jadani namota murasa na sura wai gati sani turani achirati odifanno nargateni. Namoti yakka kana uma nakawani rakko family taifi namota unfak ofate timo chaka sani turani. Ebisani mo ofi masani yumo nama kudashan tuanno jala olchine rajarani akkamitti rakko nama dunfa kesatti namni kudashan yakka kana kesatti hirmata gafin jedu gafi jalqabati lammatarratti mo duguma yakkamtonni kun toatamani rettani amantusin kanarratti ya ni si argento de media njara wangadise tole namoonni jarri mariisinne jedhan kunis namoota nu bakka bu'anii waldaanii nama bakka buufatte qabdii nu warra cirra jiru duwwaatu hundaan warra cirra jiranu waldaan keenii mataasee qabdi kan ittiin hoogganamtu. Namoonni jarri mariisinne jedhan garuu namoota waldaa kana bakka bu'anii mari'atan otoo hin taane namoota magaalaa laaluu irraa amantaa biraa keessaa fidanii namoota muraasaa wajjin dubbataniiru. Isaan kan taannataniifis sooraal miidiyaa wantoonni kun babannatanii adeemaa waan turaniidhaa fi isa kana dhoksuudhaaf miidiyaa fudhatanii deemanii waan kana balleessuudhaaf dhugaa kana dhoksuudhaaf yaalanii waan jala hojjetaniidha malee kun dhugaadhuma bakkee irra jirudha. Waan haalamuu danda'u miti namoonni qaamaan achi ga'anii amma iddoo gara Finfinneetiis namoonni gargaarsa garaagaraa gochuudhaaf namoonni kallattiidhaan dhufanii illee odeeffannoo kana fudhachaa jiran jiru. Waldaan qaaliyyooti Itoophiyaas immoo ibsa baasteenii gaaffii gaafatte qabdi amma. Soba gabaafnu siin qabnu soba gabaafnee waan irraa argannu hin qabnu dhugaarrattoo ta'e garuu namni yoo araarafuu danda'a wanti jarri godhan kun garuu waan dhugaarraa fagaateedha. Dhugaan kun immoo yammi dhugaa dhabee wanta hundaan dhaabbataanaan wanta kana caalaa deemutti adeemuu danda'a gatii ta'eedhaa fi sodaa guddaa qabna. Namni dhugaa argatee namoonni akka hojjetan kun seeratti dhiyaatanii dhugaan jiru bakkee toba namni kamiyyuu tasgabbaa namni amantaan kamiyyuu walii wajjin jiraachaa waan dhageera. Garuu kabarii argateera karaa mootummaatiin dhugaan kun dhokfameera taanaan wanti kun illee hammaachaa deema kan jedhu sodaa qabna jechuudha nu karaa keenyaani. Mee gaaffii tokkoon si gaafadha. Aanaa irratti ukkaamfamaa tureera. Keessumaa dhimmi nageenyaa naannichaa ukkaamsaa tureera. Ammas immoo yakki kun erga raawwatamee booddee dhimmi nageenyaa naannichaa fi bulchiinsa naannichaa irratti aangoorra warri jiranii dhimma kana ukkaamsaa jiru waan jedhu wajjin walitti naa fide waan ta'eef isa kanarratti maal jettaati? Inni paartiin badhaadhina iluu baabur maxxansee fi odeeffannoo. Fannoon hawaasicha naannicharraa bilbilaan argadhe walna jalaa fakkaate jaatee fi walitti dhufe jaatee fatisa kanarratti guutummaan guututti waan hubatte qabda. Ani egaa duraa kaasee iyyanni keenya iyyatamu iyyannaadhaan kan darbe fala ta'uudhaaf qaamni nu wajjiniin deemee mari'atee achirra ga'e ilaalee dhimma kana furuudhaaf itti adeeme hin jiru gadii ta'eedhaaf. Tole. Akka wanti kun babal'ate amma kana dhaga'uudhaaf iyyuu qaamni mootummaa hordoffii dhaabbatunsaa karaa mootummaatiin hordoffii dhaabbatunsaa qaamni yakka uumaa jiru kun to'atamee seerarraa waan isa barsiisu hubannoo seeraa kan isa argamsiisu fudhachuu dhabuunsaa qaamni mootummaa illee dhimma kana keessaa harka qaba kan jechisiisu jechuudha. Ammas immoo akkanu kanallee amma karaa godinaa erga qaqqabeetii miidiyaa erga qaqqabeetii kan arganne inneetu yaadaa jirru guyyaa dheengaddaa gaafa godinni iddoo sanarra ga'eera tabba mariisera jedhamee dhageenyu asuma keessa namoota kana yaalchisaan jiran karaa godinaa iddoo kanatti argama. Adeemsi kun adeemameera na jennu karaa mootummaatiin fala arganna kan jedhu fala eeggachaa turre waan gaarii irra gahamaa dhugaan jiru bakkeetti hin baha kan jedhu qabannee turre. Jarri garuu ammas qaamuma achi iddoo bakka jaraa bu'ee hojjechaa jiru irraa odeeffannoo fudhataniini dhimmi kun illee akka kan nama dhuunfaa fakkaatutti fakkeessanii dubbataniiru. Kun immoo dhimma nama dhuunfaa wanti taasisu jiru dhimma nama dhuunfaa nama tokko nama lamaa gidduus immoo namni 15 immoo daboo namaa bahee namoota amma kana cafalchafuu hin danda'u. Saanaadha gaaffiin koonni guddaan tole. Kanaaf iyyuu kanallee ammayyuu mootummaan nuuf hordofee qaamni olii jiru nu hordofee akka inni dhugaa kana bakkeetti baasuu fi qaama gara Oromiyaattis gara Federaalaattis namoota ergachuudhaaf haalota qopheeffachuu irra jirra jechuudha. Amma namooti to'ataman jedhaman sun immoo dhugaa ta'uu isaa hammam quba qabdu siin?
namoti jarri toanne ra namaku dashan toatamani rujad ansun ugata un samwa mamrkana dagama kesani wambe ektan kabdu ye ga lula kana tasgabe suda namoni mira kesa dipa kana yiroga ragara tika tiraga tu nida mira kesa ga tika lida namota tasgabe suda namota murasa ga bani jiru tole namota ka ban kana kesa tiyu mo divisani namota mota moto waru ma mi dama ni ammo mu chanto ko kan motarin saja la jabe kan tuma me akku ma tuma me ta kame ni saja la jabe ti to ta me jira chula jira ya kauje ti wajini ni amantota ke sai chud amantota ke sai kan ke nya julya chin je le jaraga machi su da fi kan jara to ta ma jira kan jiru da namota ta ke besu la ko hanu go chajira ru da male tu ga ji wakke ti basu la fotu ta yiti kam ni mi da ne jara ti da bala me ni da mu amma yu kam ni mi da ne jara ti da bala me ni da mu ku ni jaraga machi su da fi kam sana kabari go chu da wan de ma jira mutu ka da male tu ga kana ba zani mu to ken no kan jiru ibari bata birra ngam numali timmi kuni simmo timma namota bayina gurumuda ni jara mani so chwajina tayo to jiru kin mana mad mu fa tede media mo to ma to ku ga ga basu ugaji ruga fa alu to ne kuni karase ra tin furu mata arga ta akana na kin ya tin lewa na dan nun kando amma siga kam nyo ni ke sau gale bi kun seram bul jiyo te serin ni jedu warra yakaw jete se yakka serati di ise burto ga akake nu tun barba de chula nu kara ge nya me ga fi to consider sa counseling yo kan man ni mari aman to ton gela Ethiopia ipsa to ko ba se ture isala al chise sim mal jet wanti gurano buyar kake nya ka benjuru tole garo kallatti gara gara di ni inde gara handedu namoni ga facha jiro chura tole daga na namoni mi da man kuni fayani ga fa ka nu gara kana tinda bar ne tiyu wauji gara kana kin galle no amma fi ifsi ga usini ni ba se garo ifsa gara tunda ida wan gara tunda e wan so ni ko ke san jere le chu tole anga mata county nim banam ne je chuda media to korati akwani accounting de garsaba name asirat gargara jedamu e dagayen ture isa ipsan alatta way accounti gargarsa jerukan accounti gargarsa karage nya wantinu banne amma fi media da solchine gargarsa kunanu tinjal kam dinjiru garu accounting ni guyata murata ke satti guyala masadi wani jalle ke satta kabana mufi ni dota nille kara ke sani ni tai kara mo ati ni ya gara gara ati ni tsago chu da kabane ji ra chu da waldoni na ni chatti argaman gara brani si mallato wan soda chi su irra ga jira dorsi fama jiru jada majra waldota na ni charatti isakana ratti ode fanno wan na ge san kabdu sin isa kana ratti guyowa wanda makani Yesus guyya sai roji kam da korratti kaniya yana ke nyawo je je tan kan jiru da nille na monni ni dar ranga uda na mota itikan to turani sababa ayana gani te fi nan mi ga dai lo je je chun dan da chu da kana na ke nyati kara adade mani o je je tan kan jiru da ni na monni ka ba mani da manille turani kara kamate rate ni ti di banku yero gara gara tinga kana duwa miti wagota darban ke satis wanda magani yoshi dille gubatte akuma kana de ga suma mi so ka titi ci kamo to gara gara tinga ni jaram ti da tole wanti kuni ga di banku na na gana ti baballata duwa ne ma jira male wani kudu marra male kallati to kicca ni wanda kana duwa ra tinga ti ye fate miti amantota hundu marratti kan tiye fateda amantota hundu marratti kan tiye fateda ata ugoftan si aibis ode fannon dabalata yero jiratu bilbilens gafadda atisimmo kara telegrami satau bilbilu makanani simmo na konnam sisi goftani mirgana ka singa shabdi gutu kamna amantoni serga kana inda gau yero itti accounti banki gargar sa ko pe fatani tisimmo isimbukera bachuda fa sabr hawa sabrani sini gau da fis nutisi fedi gudda kamna kanaf goftani si wajjina tau isa mida me san jala la fensa chabeb digi sa dangale wa kayonu fa fayisu goftani si wajjina tau amen amen itse sulpada wagota iraadaf kristianuni media leetin sagalesani ibsatan dabun rakkata turaniru
bari'uun waan hin oolleef. Maarree kun Kiristiyaan Miidiyaa. Sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf. Miidiyaa haqaa. Odeeffannoo dhugaadhaaf wayii taa'a. Yuutuubii Kiristaan Miidiyaa. Subscribe, like, share. Godha. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattootaa Kiristiyaan Miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isiniif bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jedhurra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'u hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan oromootiin argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan tura.